Artist Andu'aalem Goosaa du'a Qananiin shakkame mana murtiitti dhiyaate. Artist Andu'aalem Goosaa du'a kaadhima isaa Qananii Addunyaan shakkame erga to'atameen guyyaa 2 booda mana murtiitti dhiyaate. Abukaattoon isaa obbo Liiban Abdii BBC'tti akka himanitti poolisiitu Andu'aalem mana murtii federaalaa Dhaddachaa Araadaatti dhiyeesse. Jalqaba torban kanaa kibxata barii erga kaadhimaan Andu'aalem sababa ammaaf hin beekamneen kufuun booda qorannoof to'annoo jala oolchuu poolisiin beeksisee ture. Moodela akkasumas beeksisa garaagaraa dalaguun kan beekamtu Qananii Addunyaa umurii 25tti du'uun seenaa dhaloota ishee irratti ibsameera. Awwaalchishees guyyaa roobii magaalaa Finfinnee Bataskaana Kaatedraalii Qulqulluu Sillaaseetti raawwatameera. Dhaddacha irratti maaltu jedhame? Dhaddacha har'aa irratti poolisiin Qananiin akka lakkoofsa Itiyoophiyaa eebila bultii 2017 barii sa'aatii 10tti mana jireenya ishee gamoo 5ffaarraa kufuu dubbate. Isa waliin waan jiraattuuf isa shakkinee to'annoo seeraa jala oolchinee jirra. Kanaafuu shakkii kanaan kaanee qorannoo akka geggeessinuuf guyyaan 14 qorannoof nuuf haa kennamu jedhanii gaafatanii jedhan. Abukaattoon isaa obbo Liiban poolisiin dhaddacha irratti hanga ammaa ashaaraa kaasuu qorannoof reeffa hospitaalatti erguun akkasumas ragaa namaallee sassaabaa akka jiru dubbachuu himan. Amma suuraa galmee waliin walitti qabsiisuuf jecha ragaa namootaa fudhachuuf hanga qorannoon reeffaa dhufu qorannoon waan goonuuf qorannoof guyyaa 14 gaafachuu dubbatan.